Bakka itti wal ga'anu qabanii jechuudha. Gaariidha duuba yaa yaatuunaa isiisan ni dhaqu. Kulla jum'atin. Hunda torbaanii keessatti isiisana dhaqu jeeniya. Fatahubbu riihu Hunda shimaali. torbaanii guyyaanii fi duuba halkan wanni jedhamu kun hin jirti jennaan lakki fi qadri gaariidha kulli jumu'atin jechuudha. Likkii hunda torbaanii kana keessatti iyyuu iddootti isan dhaqu. Fatahubbu malee egaa akkasitti halkanii guyyaa wanni jedhamu hin jiru. Fatahubbu ni bubbifti. Riihu shimaali. Qilleensi jechuun ji'a bitaadhaa ni bubbifti. Fata'asuu. Gaariidha duuba ni qilleensofti. Fi wujuuhihim. Duuba jechuun egaa bubbisuu gartaniidha jabaasaniya. Fataasuu jechuun ni hammaarti fuulawwan isaanii keessatti. Wa thiyaabihim. Uffata isaanii keessatti illee ni hammaarti jeeyya. Wayazdaaduna. Tunsiru alayhim anwaa al-axri. Gosa shittoo kana isaan irratti akkasitti facaafti. Gaari. Fayazdaaduuna jechuun ni ida'atu ni dabalatu. Husnan. Toliinaa fi tolina jeeyyaa bareeda. Jamaalan. Jamaalan jechuun bareedina dabalatu jechuudha duuba. Gaarii bareedina duraan qabanutti bareedina dabalatu. Toliinsa duraan qabanutti toliinsa dabalatu. Ayyaa bareedina fuulaa kana akkasitti dabalatu yaa. Fayarji'uuna. Fayarji'uuna jechuun duuba gartanii ni deebi'u yaa. Ilaa ahlihim. Magaalaa sanarraa gara maatowwan isaaniitti ni deebi'u. Waqad izdaaduu husnan. Isaanii jannata keessa jiran sanitti haala ida'atanii ni bareedina ya tolina ya. Wajamaalan. Bareedina haala ida'ataniin gara maatiitti deebi'anii dhufu. Ayya fayaquulu. Wayaquulu lahum ahluhum. Maatiin isaaniidha isaaniin ni jedhu yaa. Wallaahi. Wallaahi Allah akka kanne. Laqad izdattum. Dhugumatti isin ida'attanii jirtu. Husnan. Tolina ida'attanii jirtu yaa. Wajamaalan. Bareedina dabalattanii jirtu akka nu biraa deemtan sanitti hin jirtanuu sanarra miidhagdanii dhuftanii yaa. Akkana jechuun duuba. Wayaquuluuna. Jamaali alal husni min.